nuti yoo akkasitti sodaaneen duunaaree ifa baafanna malee maakiinis dubbadhu naan jettee dubbachuun natti ulfaate naan. Naan dubbadha kaarratti cabsee viidiyoo jedheera uummataaf. Maal jettee viidiyoo jedhu? Galgala kana isa sirrii isaa sinittanii maan jedheeni namni haa baay'atu. Amma yoomitti baannee rakkanaree biiftuu faan isaatti. Dhaadharaa. Maa inni biiftuu dhibba jiraan namoo? Moo dhibba kiisiidhaa dhabna? Waada baay'ee isaa jirta nama biraan itti fakkaachaa jirta. Maal waan hin beekne waan uumamee jira? Ati bichaan onnee koo keessa akka jirtuun himuu barbaade malee wanti uumame kan biraan jiru onnee koo keessatti. Yaa wayyaa hundaa dandeessuu koo yaa bara fakkaattu narragaa siif bahaa kan akka kee hin jirtu rabbi anaaf si uume hunda kee tottolche. Oy sirba nan banadha baatiriin koo sirba kana banachuun barbaada. Ummannis nama kuma tokko ammaan ta'e maa baay'ee isaa jira maal ta'eeti warri koomentiin itti mawaadan maal ta'e lubbu arreessa oolte. Rabbi jireenya koo keessan oole. Haa caaluu. Ishee maal faana kana taate? Haa caaluu. Waada dhengadda mana maakitti baqaamitti mooraalii biiftuu cabsite waan ta'eefu asitti odoon ta'in maakii biratti akka dhugaaf soba ta'e himi. Ani akka obboleessa kootitti baqaamitti sittaarii gini akkasi hin godhamu waan ta'eefu lubbuu maali kana kitaaba irraa fidee barreessite moo bichaa dheeradha koomentii jedhe. Maakii jechuun dhaggeeffadhu. Maakii jechuun nama jabdu si galee. Iti Oromoo kan taate saayikoo nama osoo namni hin dubbatiin dursitee waatiin tattu. Ishiin nama ne deengaddayyoo jechuudha. Ani koo kabbuleetti kootti ilaalaa maakii yeroon siin jedhe hin hubanne ishiin ammayyuu nanamanne hin sobdaa jaallattee tanaan jette jechuudha. Akkam jedheen dubbadhare garuu ishiin deengaddayyoo yeroon akkasitti dubbadhe nanamanne garuu har'ammoo kun waa dhageeffattu sagaleen koo waraabbameera bira hin ga'a waan ta'eef. Miira koo dursitee hubatteetti beekaa gooti malee jechuudhaan ishiin. Kaza nana manne yeroo sun iyyuu jechuudha maakiin waadaa waan ishiin jette dhageette miti. Hodni kun jette. Kaza hirriba keessan akaaftanii inumaayyuu piraankii keessan kaleessaa immoo jechuudha. Piraankii keessan kaleessaa immoo najjeessanii toltanii. Gaafa naqi dhufee laayiviirra sillaan waa'ee kwaa. Aha jarri kun erga haasa'uun shinoolee dheenitti cabse kaarran. Kanaasa egaa maanni amma yoomitti dhoske. Dubbii baay'ee haasaa tamsitti mul'achaa jiru kana beektaa gini. Kan faraan jira. Congratulationii maa dhaabdanii koppiliinkii maa dhaabdanii faame. Istii naa gammaduu keessattu sinitti hin tolle nuti wal jaalachuu keessattu. Hoggeen walitti ergannaa lubbuu bee obgaassi moo'ee kazaa booda waan hundumaa nutti himta. Lubbuu ndee. Ishi family. Warri nagamadanis. Are guys stop. Inni dhibba meeqa galana san jira guys ta. Galatooma dhugaa waaqaa. Gammachuun shamaran Oromoo marti. Gammachuun biiftuu gammachuu Oromoo shamaran maraati. Sinigale gammachuu dhiira Oromoo gammachuu waadaati. Gammachuu waadaa gammachuu dhiira Oromoo maraati. So warri nu gammadan guddaa galatooma. Gammachuu keessan har'a natti agarsiistanii. Galatooma. Yaa warri nu gammadan taatee godhaa gani maal akka gammadaa jiru amma beeku akkasittiin beeka. Gammachuu miliyoona 70 Oromooti. Sinigale maal gammadee lubbuu waan isin gammadaan attimi. So, gammachuu waadaa gammachuu miliyoona 70. Akkasittiin beekan rabbi onni Oromoo keessan jira. Onni keessan kana jala jiru onni keessan keessa waan jiruuf waan sinna jaalattanii kan teessanii na hordoftan. So gammachuu waadaa gammachuu keessan waan ta'eef galatoomaa isin jechuun barbaada dhugaa. Otuma waa'ee biiftuu isaanii dhugaa waaqa galatooma garuu warri biiftuu maa Oromoo ko
dhiisimi amma biftu waa'ee giiftii waa'ee wal moruu miti shi dhaggeeffadhu yaada Ababashan kenna. Oi kaa dhaggeeffadhu inna warri kennan akkattuun beeku isaan si galee kuma kennaa jirus so namni jaalala jechuun jaalalli addunyaa kana irratti jechuun wanti hunda dursu jaalala si galee waan namni gootota hedduun kan itti wareegaman koo jaalala shamarranii dadhabaniiti bar waan biraa miti dhiirri koo ani gootummaa koo ani sibiila jechaan ture miti ani onneen koo sibiila jechaan ture garuu maaltu dhufee kubeeffate so dhiirri waa hundaa jilbeeffachuu hin danda'a hiyyummaadhaa jilbeeffachuu yookiin immoo wantoota garagaraati gin jaalalaaf hiyyummaadhaan jilbeeffatu dhiirri gootummaadhaan jilbeeffatu si galee umaatiif harka laatu garuu jaalalaaf harka laata dhiirri kana habadan sagalee koo kana waraabbadhaa kaawwadha dhiirri waan hundumaa dhugaa dubbachuuf taanaan waan hundumaatiif hin jilbeeffatu miti dhiirri macheem habadan kootaame dhugaa jaalalaaf dirqama jilbeeffatte dhiirri jechuudha ofirrattan argee so warri na bira dhaabbattanii akka biiftuuf ani wal jaalannuuf na jajjabeessaa turtan galatooma ammallee ulfaadhaa jiraadhaa manni keessa naa bareedu jireenyi keessa naa bareedu yoon eebba wallaalee jaarsa jalatti hin guddadde baasawee waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaadhe immoo garaa tariidhaa jedhee eebbisuu sirrittiin beekan garuu ati pheenteedhaan akkamitti eebbisanaan jechuu dandeessu waan ta'eef namoonni karaa kanaan xiqqoo namoonni abbaa gadaa ijoollee abbaa gadaa taatan ijoollee haadha siinqee taatan narra beekuu dandeessu waan ta'eef danda'ee isin biratti eebbisuu dhiisuu nan danda'a hamman beeku garuu baay'een eebbisa maakii waamaa maakiin Mishaan nuti. brother give me water sorry water dhuguma maakiin eessatti dubbis Jirtu kan hin galle nan dhageenya. Barbaadan jira. barreessiif telegiraam irratti Silkii takkatti bichaan qaba beektamu. taaptaap godhaa shi taaptaap godhaa warri keessaa qabdan immoo warri naa kennitan galatooma dhugaa jechuun namoota bakka jaalala keessan natti agarsiistan bichaan laalaa raazala harrachuu dhugaa waaqa jaalala keessan nama natti agarsiistan namni maa itti beektu dullatti mammaaksa oromooti bagan kufees bagan ka'eesseet warra billaadhaan ishiitti fiiganis warra dullaadhaan ishiitti fiiganis warra ol qabuuf ishii kaasanis warra gadi qabuuf kaasan itti kaasanis jechuudha so bagan kufe bagan ka'eesseet walirraa bareedu galatooma dhugaa nan beeka inna faamilii koo dhugaa baay'ee sin jaaladha bakki guddaa isinii qaba jaalalli isin har'a natti agarsiistan kun osoo ani waan ta'e qopheeffadhees akka isin narraa namni nan beeka osoon gaddees akka isin narraa namni waan hin beekuuf dhugaa Maaltu jaalatu maalahee gaafa durana jaalatu maaltu jaalatu. ani ko otoon gammadees otoon gaddees ummanni kun akka na biraa namni miila nan bare baasee rab uffaadhaa isiniin jechuun barbaada na kaffaa dhugaa yeroo tokko yeroon taa'u Maaltu si kaffaa lubbu? no lubbu ani beektaa nama gaafa gadda namaa fi gaafa gammachuu namaa namarraa namnidha yeroo baay'ee